Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaamu alaa Rasuulillaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akkam jirtan, kabajamtoota daawwattoota keenya? Guyyaa irraan tana kunoo dirree xiyyaaratti argamna, magaalaa Meesoksitti jechuudha. Gabroota Rabbi haala kanaan roobaa fi caama keessa osoo hin jenne sharaa dhaabu jiranii. Kottaati mee qooda irraa fudhadhaa nu wajjin. Kunnoo laal, namuu gamaa gamana taa'ee rooba kana keessatti sharaa dhaabu jiran. Muhadaraa guddootu guyyaa boruu jira. Namuu akka magaalaa Meesootti dhuftanii akka qooda irraa fudhatan asitti kabajaadhaan isin afeerra. Kunoo laal, haala kanaan jira gaa gabroota Rabbi. Haala kanaan jiranii. Maali? Kanarraa. As jira. Ijoollee daa'ima qofaatu jira ammaaf. Gurguddaan kun osoo irratti dhufee irratti hirmaatee bareedaadha. Kunoo nuti amma eegaluu deemna jechuudha. Mukkeen kanaa taa'ee nu eegu jirudha. Kunoo kottaa.